Ilaali kunoo dhumasa. Bookee gurraa arbaallitti godhee sin dhabamsiisu naan jedhu seeta. Ifama hojirraan si kaase waan tokko tokko qulqulleeffachuun jecha hin deebi'ee dhufe. Rakkoon qaba. Wanta haaraa maaltu jira? Qorannoo keenyattuma jirra. Waa'ee kaansarii dhukkubsachuu beekaa wajjin wal qabate wanta addaati beektu jira. Lakki wanta yeroo darbe isinitti meetiin ala waa biraa waan beekuun qabu. Amma kaansarii dhukkubsachuun isaa dhugaadha jechuu keedha. Maal jechuudha? Kaansarii dhukkubsachuusaaf biyya alaa deemee yaalamuusaa caalaa ragaan barbaachisu jira? Kun wanta wal nu gaafachiisu miti. Moo waan beektantu jira gamas beektaa? Isatti deebina. Kan biraan immoo yeroo yaaddu nama waan callisee badu sitti fakkaata. Anuun beeku. Namoonni nama akka salphaatti murtoo akkasii fudhatu miti. Wanti sidirqisiisii wayii jira jedhee yaada. Malee gonkumaa ofiisaatiif murtoo akkasiin murteessu. Dhabamuusaa gaaffii guddaa natti ta'eera. Beekaa waa'ee namoonni beeku jedhee haalaa jira. Ani garuu shakkii guddaan irraa qaba. Ati harka keessaa qaba jettee namantaa? Beekaa? Beekaan qabameera jechuudha? Eessa jira? Giifti. Amma waa'ee qabamuusaa tuun taane beekaan si sobaa ture. Maal? Beekaan maal na sobe? Isa tosa waliin haasoftee wayya. Harka isaa keessa si galfachuuf jedhee tooftaa baay'ee fayyadameera. Kanneen keessaa tokko kaansariin dhukkubsadhaa siin jedhamti. Eeyyee. In soba gurbaan fayyaadha. No. Tarii si dhoksee ta'uu danda'a. Beekaan dhukkubichi namni baay'een akka sarratti baruun barbaadu. Ayi giiftii. Dhugumatti garraamiidha. Egaa sagalee kana waliin dhaggeeffannu. Tole beekaa. Dhukkubni kaansarii si dhukkubaa jiru sadarkaa maalirra jira? Inspekteer. Dhugaa isaa isinitti himuun ani dhukkuba uumaan qabu. Kun tooftaan giiftiitti dhiyaachuuf jedhee uumedha. Malee hin fayyaa kooti. Baay'ee gaariidha. Egaa akkasitti dhugaa dubbatta taanaan mana kana waan turtu miti. Ammoo akkami? Akka inni dhukkubsannee amantee? What? Beekaan sobee na gowwoomsaa ture jechuudha? Akkas taanaan dhabamuu namoo keessaa harkisaa jira jechuudha. Inspektar, maaloon gadhiisina? Beekaan seeratti dhiyaachuu qaba. Ana irratti kan akkas godhe namuu irratti akkas gochuu hin danda'u jedhee nama. Please inspektar. Eessa jira? Haasofsiisuu ni barbaada. Giiftii tasgabbaa'i. Amma ragaa yakkamaa si taasisu irratti hin argamnetti yakkamaa isa gochuu hin dandeenyu. Sirraa immoo ragaa dabalataa argachuuf jecha si qorachaa jirra. Inspektar. Kana caalaa ragaa maal barbaadu? Akka sobaa ta'e argaa jirtu miti? Namootiin bakka dhoksee abaasu. Kana dura hiriyoonni isaa akka ukkaamsanii turan natti himee ture. Ani garuu beekaa waan amaniif inni akkasiin godhu jedheen bara darbe. Na amanaan inspektar. Isa malee namni kamiyyuu harka keessaan qabu. Giiftii.
isa gaafa qorannoo keenya xumurre barra. Eeruu namatti naaf kennite na fayyada. Waan biraa waan beektu qabdaa. Lakki. Yoom ture namoonni akka hiriyoonni beekaa isa ukkaamsan kasitti. Ji'a 2 ol ji'a 3 naannoo sana natti fakkaata. Tole galatoomi. Waan haaraa yoo jiraate na beeksisi. Ammaaf xumurreerra. Yeroo naa laatteef galatoomi. Beekaa barbaade. Beekaa! Beekaa! Gifti. Maal si godhe? Garaa qulqulluu si jaallachuutiin ala maal si godhe? Eelaa garaa koo danda'ee bakka dhukkuba kee ofii koo dhukkubsachuutiin ala maal si godhe? Natti Homaa waan na gooteen qabdi. Ilaa. Callis. Sanuu afaan qabdaaf dubbatta. Beekaa. Dhukkubsachuun keessa badure. Sanuu manatti na waamtee viidiyoo na waraabdee namaaf ergummaaf barbaachisa. Kana hunda maal si godhe? Gaaffii sammuun kun na gaafatuu baqa. Ija sitti dhayaatteefi. Biifsi. Mirri keenaaf. Sirrii as immoo balleessa. Si dhabuu wanta hin barbaanneef hin baraaru. Akkas naan hin jedhe. Osoo dhuguma na dhabuun barbaaddu ta'e wanta kana hunda gootee jireenya koo jeeqatu turte. Moo jaalala jechuun siif akkasii qaba. Haala akkamii keessa taa'ee kan barachaa ture sirriitti beekte. Jireenya sana moo bor jireenya gaarii akka waliin jiraannu jechuun garaas uffadhee biyyaa. Kun amma immoo siif jedhee hin deebi'uuf. Yeroon dhufu immoo akka keenya kaleessaa sanatti deebi'uuf hin jarru. Kanaafuu filannoon qabu kaansarii dhiigaan qabameera jedhee akka itti dhiyaattu gochuu qofa ture. Anis amanee sitti dhiyaannaan ati immoo boolla qottee keessatti na darbatteere. Sanuu fayyaan kee deebi'ee jedhee siif jedhee dhugaatii afaaniin qabee hin beekne dhugnaat. Ati immoo waan garaa kee irratti raawwatte kanaasiif jaalalli. Kanaaf. Gifti. Harmeen koo dhufu homaa tokko sirriitti raawwatu. Dhugaan dhumtu wanti uumame jiru. Guyyaa sana waadaan keenya kaleessaa kanan turre. Dhiira kana ta'utti sinan beektu. Garuu otoo amma akka carraa of bartee ani kana gochuu koo argite ta'ee sababa kun dhiira jibbuura darbitee dhiira irraa dhalachuu isheetti gaabbiti. Guyyaa addaamitti uumamee abaarti. Kanaafuu miiraan mo'achuu danda'uuf jedhee yakka kana gochuu qabu. Kanaaf malli na baasu tokko karaa isheen gurbaa kanarraa ittiin cituu dandeessu barbaaduudha. Maaltu beeka? Tarii itti milkaa'een boroo haadha ijoollee koo taate ta'a. Kanan godhu. miira koo si wajjin ba'uuf otoo hin taane akkatti kan kootaaf so'uun barbaadu kan gaafa sana saaffisaan manatti so'a. Namoonni immoo akka garaa sirraa kutatu fedheen viidiyoo akkatti na bukkee jirtu mirkaneessu kan inni arge. Malee utuu si miidhuu barbaadee waan sana caalu gochuu hin danda'an ture. Kanaafuu sobadha. Homaa sirriitti hin goonee naan jechaa jirti. Yaa Gift naamu homaa tokko sirriitti hin goone. Utuu waan biraa sirriitti raawwadhe gati. Mallattoo biraa ofirratti hin argitu turte. Ati boora haadha manaa kooti. Waliin jaarra jedhee yaada. Tun kana yaaduu akkamittiin fedha kee malee wanta akkasii sirriitti raawwadha. Kan koo haa ta'u.
Amma namoonni eessa jiru? Erga viidiyoo itti ergitee booda bakka inni bu'ee dhabameera. Kana duras namoota keetiin akka inni ukkaamsame beeka. Beeka. Namoonni eessa jiru? Waa'ee nama waan tan beeku qabu. Kana dura immoo sirriidha ukkaamsanii ture. Sanas immoo kanan godheef guyyaa sana afeerraa irbaata akka qabdan dhageen ture. Anis carraa walitti dhiyaachuu keessanii hir'isuuf jedheen kana godhe. Isayyuu dhiira. Dhiirri immoo waa yaaduun beekamu. Kanaaf kaayyoo isaa fashaleessuuf jedheen ukkaamsee tursiise. Amma hojjetu hordoftanii? Eeyyeen. Siif jedhee waan tan hin taaneef. Waa'ee baduu isaa immoo waan tan beeku qabu. Guyyaa sana halkan walakkaa yeroo ga'u poolisoonni mana koo dhufanii turan. Yeroon balbala banu qorannaaf akkana barbaadan natti himan. Anis kaasuu waan tan hin barbaanneefan balbala cufee isaan wajjin deema. Yeroo waajjira poolisii ga'u immoo sa'aatii viidiyoon sun itti ergamee akka inni dhabamedha kan natti himan. Sana booda waa'ee suur-sagalichaa na qoratanii turan. Anis dhugaan beekuun itti himee ture. Tarii namoonni viidiyochatti arguu koo dura baduu danda'a. Wanta akkamii keessan galee? Maal ta'an guyyaa si bareessama? Maal ta'a sun kulli dhaggeerate? Waa'ee beekaa kana galuutti yaaddi? Maaliin godha kulli? Osoo akkas ta'u yoo boqotee gaabbiin isaa yoo naan teessisu. Isa gammachiisuuf jettee waan itti namallee gochuun gaarii sitti fakkaataa gifti. Waan akkasii murteessanii keessaa bu'uudha. Kana booda furmaata waan argatu natti fakkaata. Har'a yaalamuuf gara Hindii deemaa jira. Akkamitti akka inni deebi'uun beeku. Garuu dhukkuba isaarratti dhukkuba biraatti ta'uu barbaadu. An dhukkuba isaatti sin amanu. Ati garuu erga jalqabdee dafiitii xumuri. Giifti pilis tasgabbaa'e. Yoo dandeesse akkana si beeku na gargaara. Dhugaamoo akkati baatuuf? Eeyyee. Sayyuu guyyaan deemu kooti dhiyaateera. Egaa waan goote dhugaa isaa isaanitti miti isaan iyyuu si baasu. Gargaarsi koos hin barbaachisu. Giifti! Giifti! Tole, sanaaf dhiisi. Yaaddoo qabaatiin waa isaa. Hayyee. Tole, waliin bilbila. Hayyee. Dhimma rifachiisaa wayiifan si barbaadee ture. Dhimmichi dhimma of eeggannoo jabaa barbaadudha. Waan gochuu danda'u taanaan rakkoo maalii qaba? Maal hojjechuuf anas taare? Okay. Kanaan dura dhaabbanni garaagaraa nu waliin hojjechuuf yaalaa turanidha. Dhimma qulqullinaan wal qabatee yeroo baay'ee dhaabbanni keenya kufaa gochaa ture. Amma immoo dhaabbanni tokko nu waliin hojjechuuf qophii xumureera. Jechuun ana waliin si'a 3-4 mari'anneerra. Kanaaf wanta kana iccitiin qabattee karaan sitti mirraatuun maqeen hojiitti geeddaruu qabda. Kun rakkoo maal qaba? Kun jiraatu malee. Ati ka'ii deemi gaafa jette nan fiiga. Dhaabbu gaafati jette immoo nan taa'a. Halkan illee taanaan nan hojjedha. Garuu dhaabbatichi dhaabbata akkamiiti? Maal oomisha? Dhaabbata guddaadha. Akka biyya keenyaatti sadarkaa 2ffaarra jira. Amma waan tokko gochuutu sirra jira. Innis hojiin kun akka waan karaa kee dhufeetti iftiitti himta. Ani immoo deemee giiftii haasofsiisa jechuudha. Saafumaa yaadde kana gochuun anatti hin ulfaatu. Garuu maqaan dhaabbatichaa maal jedhama? Maal oomisha? Maqaan dhaabbatichaa DHQ FFO jedhama.
saamunaa oomisha. Dhaabbata guddaadha jechuudha. Daqiiqaa kanarraa eegaleetii hojiitti seeni. Wanti kun iccitii anaaf si gidduutti hafudha. Waan kana nama biraa waliin haasoftee jennaan uumamuu kee dagaddu. Tole? Isaaf homaa yaaddeen ana jechuun sidha. Nama miti ofittuu hin himu. Lammiin hojii isaaf amanamaadha. Eenyu akka mana kana na fide immoo hin dagaddu. Amma sirriitti qophaa'itii deemii giftii haasofsiisi. Ilaa giftiin wantoota akka salphaatti hin fudhattu. Hamma sii danda'ametti afaanonni. Tole, isaanaaf dhiisi. Simboosa. Tole, deemuu dandeessa. Ajjeestee gattee gaa. Erga ajjeesuun kennoollee maal qabatu akkatti kukkuttee gatuu baatti. Du'aan itti isaallee awwaalamiin hidhamti. Maal jechuudha? Ani hin ajjeesne. Waan jechuu barbaade kallattiidhaan dubbadhu. Ani ajjeesuu kootiif raakaas hin qabdan maaltu jira? Yoo sin taane eenyu dharee? Kanaan dura nama meeqa akkatti kukkuttee gatte bira gaheera. Isa kana immoo sumatu achiisee gati. Malee namni fayyaan badee akkamitti akka ilmoo galaana lixxee dhugata. Kana waan hin beeku qabu. Akkamitti waan hin beekne hin qabdu. Yeroo meeqarra deddeebitee akeekkachiisaan turre. Moo har'a sababa dhokateef obboleessa kee ta'e quuqamuu fi barbaadde. Lakki. Kaleessas ani samii dhufu osoo hin taane. Mucaan yeroo baay'ee wajjin argamu jaalalli koo waan taateef miirri shakkina keessatti uumamee ture. Kanaaf irra deddeebi'ee gaafachaa ture. Dhugaatti mucattii waan hin jaalladhuuf yoo narraa fudhate rakkoo biraa keessa galuu dandeeyyamtu jira. Innis waan sadarkaa sanarra ga'e miti. Kanarraan kana fi homtuu nu gidduun jiru. Boora. Ati bir nama yakka gurguddaa gurra namaatti dhaga'amuuf hin tollee hojjettedha. Mana kana keessatti riikardii addaa galmeessite. Inni kun maaf siin galu. Yakka gootee amantee murtuun akkasiif salphatu gochuu moo rakkoo biraaf itti dabaluu siif wayya. Inspektar, kaleessa yakkoota dhiggaansootaan hojjechuu gosa hin beeka. Kanatti mun hin barbaachisu. Garuu sun kaleessa. Ani har'a nama callisee jireenya koo jiraachaa jiru. Kanaafuu maqaa koo kaleessaatti na waamani. Walumaa galatti waa'ee mucaa sana waan beeku jiru. Akkam hin ajjeesne yookiin ukkaamsine jechaa jirta kan taane. Waan hin beeku sanatti miira. Qorannoo kana waliin irratti gaggeessuu barbaaddu taanaan dhiiga kiyya qorachuu dandeessu. Amanaas dhiisaas harki kiyya baduu namoota qulqulluu. Ejjennoo kee jaalladheera. Hundaafuu harki kee qulqulluu ta'uuf dhiisuu isaa waliin ilaalla. Amma wantichi qulqullaa'u suma turta. Inspektar, dhimma kiyya dhalarra taa'ee hordofuu danda'a. Yeroo itti na barbaaddanittis immoo argamuu danda'a. Waan ajajamte qofa raawwadhu. Fuudhaa keessa. Dhimma booda qaqqabumti xiqqoo hojii qabadheen jira. Beeka garuu dhimmicha toreeffachiisaadha.
Tole. Hojii kan. Dhaabbattee kufaa gochuu dandeessa. Sakai. Ishee yoo dhukkuba kaansariin gowwoomsita, nu inoo maaliin gowwoomsita? Yeroon akka itti si ilaalu as keessaa waan bu'u barbaaddu fakkaatu. Manichi sitti toleera fakkaata. Ishee dhabuu waan hin barbaanneef mala kana fayyadamne. Garuu immoo dhugaa namaa dabsuu fedhee wanta sobuu qabu. Ammas taanaan immoo ishee dhabeera. Maal akkam? Kana dura kan kee turte moo? Akkasitti yaada ture. Har'a garuu kan kooti. Inspektor. Baay'ee ishee ilaalaa gubachaa jiraachuurra umurii koo guutuu mana kana keessatti dabarsuun barbaada. Silaa kana gochuu kan hin danda'u ragaa tokko malee wanta godhe irratti wanta hin bu'ani. Itti dabalee godheera jedhee umurii guutuurraa gara du'aatti akkanaaf jijjiiramu taasisa. Garuu dhugaa namoo keessa harka wanta hin qabneef callisuuf dirqamna. Ahaa, akkas taanaan waa ishee si yaaddessaa jira jechuudha. Kamis ta'e kam as keessa turuun kee dirqama. Akkas taanaan qaama koo qofa miti. Sammuu koos naaf ilaalu. Yoo isiniif danda'ame daawwaa of na wallaalchisuu danda'u utuu naaf kennitan natti tola. Isa yeroo kutaa keetti deebite namoota akka keetii waliin taphachuu dandeessa. Asitti garuu dhugaa ukkaamsitee dubbatta malee hin gororta miti. Inspektor Qoosaan jiru. Mucaa isa dhabamsiistee qofaa miti. Sobdee dhukkuba kaansariin dhukkubsadha jettee ragaa sobaa baattee deemu keeti. Sababa kanaan xiinsammuu giiftii miidhuu keetiif itti gaafatamta. Eeyyama ishee malee viidiyoo ishee waraabde. Qaama biraaf dabarsitee kennuu keetiif waan salphaa waan si eeggatu sitti fakkaata. Akkas taanaan murtoo isaa taa'ifadha. Baay'ee giiftiin kan nama biraa taatee arguurra du'a malee filannoo biraan jiru. Murtoo kophaalees keessa turuu naaf wayya. Waan siif hin oolleef hin yaaddeeyi. Yeroo eegaa jirra. Kanaaf amma kutaa keetti deebi. Inspektor. Na dhageessaa? Dhaabbanni kun hanga har'aatti jabaatee hojii isaa hojjetee milkaa'aa kan tureef sababa namooti. Kun immoo jabina isaati. Mana kanaaf kwaaliti kontirooliin murteessaadha. Hojiin isaa immoo akka afaan salphatu kana miti. Kutannoo barbaada. Sodaan kennaaf gala. Anis afaaniin qofa otoo hin taane hojjedheen sitti agarsiisa. Amma kanatti yeroo gubuu hin qabnu. Amma inni dhufutti bakka isaa bu'ee hojjechuu nan danda'a. Muuxannoo waggaa 3 jechuun akka salphaatti hin ilaalin. Waggaa lakkaa'in darbe otoo hin taane hojjedheen keessa darbe. Hundaafuu erga giiftiin jettee itti deemna. Atis immoo dookumentii dhaabbatichaa wajjin wal qabatu hunda isaanaaf dikottu. Isaaf rakkoon hin jiru. Amma danda'ametti waliin taanee hojicha milkeessuu qabna. Lammii waa'ee dhaabbata fidduu sirriitti beeki. Nuti hojii caalaa hawaasaaf dursa kennina. Kun si jalaan badiin amma deemuu dandeessa. Naa manaa malee anis akkuma keessan hawaasa kiyyaaf nan quuqamaa bara. Akka baree xiqqootis gabboofte? Iyyee maal jedhu?
Halakam. Wanta rawan tu memijra. Maal jechuun yeroo kan qabaanii gadhiisa bitta. Haala xiqqoo haadha kee waan natti jijjiirameef. Naaf gala. Callisee yeroo ni yaadu iddoon kun maasii abbaa keenyaa dhaalaaf jennee irratti wal dhabnu miti. Garuu immoo akka maasii abbaa keenyaatti jaalalaan hojjechuu qabna. Waliigaltee dhabuu keenya gidduutti wanti baay'een gaaga'amaa jira. Kanaafuu gantuu koo akka taate amanii fudhachuun qaba. Suma takka si taasaa jira? Anuma. Mee yaadi. Maaliif wallabna? Jibba dhuunfaa walirraa hin qabnu. Foon lafa jiru allaattiin samiirraa wal loltii jedhan. Yaada wayitu naa dhufee garuu. Yaada akkamii? Haala kee gaafan ilaalu xiqqoo natti ulfaate. Kanaafuu otoo boqonnaa fudhattee jedheen yaade. Kun tasumaan ta'u. Tasumatti nu hojjedha rakkoon qabu. Kanaaf jedhee boqonnaa akkamittiin fudhadha? Yoo rakkoon kanaa olii dhufe kam ta'a? Atis kana qoosaaf jette malee dhugaaf jettee natti hin fakkaatu. An dhugaa koon jedhe. Yoo nagaa qabaatti hojjettaa. Hojiin kun immoo xiyyeeffannoo barbaada. Kanaafuu waan hundaan nan hojjedha. Yeroof boqonnaa fudhadhu. Seenaa. Dhugumaati garuu. Anaaf yaaddee moo hojichaaf yaaddeeti? Dhugaadha sumaaf yaadeen. Utuu jaalalaaf waliigaltee qabaannee hariiroo keenya cimsanne maal akka hojjennuuf eessa ga'uu akka dandeenyu yaaddeettaa? Yaa, anillee dhugaa keeti. Osoon boqonnaa fudhadhee gaariidha. Anis yaadaan ture. Haa ta'u, lammiin waa'ee hojii ta'ee wayii tokko si waliin haasa'ee ture? Neeyyee. Maali si gaafatee ture? Naasofsiiseenaa giftii waliin haasa'een jedheen. Akka maal yaaddee waa'ee hojichaa? Lalisee waliin haasa'aatii na beeksisaa jedheen ofirraa gaggeesse. Siitiinis mari'achuuf yaadaan ture. Mi'aati maal yaadda? Haala salaallee osoo hojjennee wayyuu? Osoo hojjenne gaariidha. Garuu bakka namuu kwaalitii kontiroolii eenyutu hojjeta. Garuu lammiinis kwaalitii kontiroolii dhaabbata biyya alaa waliin hojjechaa ture naan jedhu. Wanta beektu qabdaati. Anattis natti himee ture. Garuu isaaf hin yaaddeen. Ani waan hundumaa jala bu'ee nan hordofa. Kanaaf iyyuu ati boqodhu. Kakkoo rakkoon qabu. Duras yaadaa waan hin tureef nan ba'a. Hojii gurbaan jedhu kana garuu itti gaafatamummaadhaan hordofi. Lalisee waliinis wal mari'achaa deema. Tole. Isaaf hin yaaddeen. Maal barbaadde? Beekaa. Beekaa? Laaqana fiddeefi? Eeyyaa. Namnami. Beekaa! Beekaa! Oh! Beekaa. Akkam? Nagaadha. Jirta? Maa dadhabde maaltu dadhabsiise? Rakkoo maalii qabaatu ni dhamte akkam garuu turtii? Turtiin egaa meedhaaf mana keenya itti nafaa jiranii
Boon keenya. Waan hundumaa lakkee ariitiidhaan hin ta'u osoo hin jedhu humnaan rakkootti of galchite miti. Amma na komachuu isiiti mala weenaaf. Mala akkamii? Dhabamuu gurbaa kanarraa qulqullaa'uu dandeessa. Garuu eeyyama giiftiin ala viidiyoo waraabde. Isarra moo darbitee qaama sadaffaadhaaf dabarsitee laata? Seera jala akkamitti bahama jettee yaadda? Bitaanatti galiidha. Maal qaba halkaniin ribaa kee ishee yaade sanatti dhabamaa ta'e. Amma akka itti mana kanaatti ba'uu danda'u barbaachisa. Maallaqaan isa ta'u waan kamiin mana kana keessatti turuun qabu. Asii baatee hoo? Hamma ishee argitu hunda gaabbiin quba nyaachaa jiraachuufi? Ija koo kamiin ishee arga? Ijaaf gurra koo xaxadheen biyyaa ba'a. Biyya itti salphadhe keessatti kabajni boronaa dhufu ammas san dhumma. Ati waan biraa dhiisiitii akkaataa itti ba'u qofa naaf mijeessi. Waan hin danda'u nan mijeessa. Silas filannoo biraa maal hin qabu? Seenaan har'a hojii haaraa tokko natti himtee turte. Adaraa kee seeraan hordofi. Ani xiqqoo ishee boqonnaa fudhachuun barbaade. Achumaanis harmee kiyya bira deemee haala ishee keessa jirtuun ilaalee deebi'e. Waa'ee hojjechaa dhageera. Karaa lammii kan dhufe sanadha moo kan biraadha? Isumadha. Garuu haalli seenaa har'aa natti jijjiirameera. Seenaan ishee ani kaleessa beeku miti. Maal akkam? Siin lolte moo? Lafuma kana taate malee. Boqonnaa ba'ii yoo wal kabajnee jaallaan hojjennee malee yoo ani hooggantuu koo ta'uu kee amanuu hojii hin hojjetamu. Maal jechaa jirti? Ajaa'iba! Kun afaanuma seenaa keessaa ba'ee? Eeyyee. Lala. Gama adaraa kee sirriitti hordofi. Rakkoo tokko uumamnaan booda uumamatti deebi'a. Kan amanuuf iyyuu namatti ulfaata. Giiftii al tokko yoo nama dhageesse maal qabaati? Ani na sobaa yoo ittiin beeke kullee. Akkam lubbuusaa duukaa wal qabachiise na sobaa yoo miyyaaden. Ani gaaffii sammuu koo baqan. Amala isaa beekta turte. Amala isaa kana dura beekta turte. Shakkuutu sirra ture. Namni hamma kana sobuu danda'a, hamma kana deemuu akka inni danda'u beekuu sirra ture. Na amanii. Na amanii dhugaan namoo isuma harka jira. Diraamaa irratti hojjetu. Waa'ee nama maal jedhee? Nargine. Garuu namni lubbuusaa wajjin wal qabsiisee waa'ee lubbuusaa amma kanatti sobuu danda'u kanaa olii gochuu danda'a. Na amanii sumadha. Sin jaalladha jechaa kana hunda erga irratti raawwatee namoof duuba deebi'a. Never. Ayi jaalala. Xiiqiifamman deemu beektamti. Itu na dhageesse guyyaa tokko illee yoo na dhageesse maal siif qabasiif? Kullee please. Gaa. Wayi beeka. Amma mana wala siree sana dhufaa jirtaati. Mana galeen deebi'e. Ijuma jabaatee ija keessa sii ilaalee qaba. Isa see jabi. Akkanas keessaa boof na gargaaruu danda'a. Dhugaamoo? Maan baasneen ree? Kullee maaloo? Gaa. Ayinoo si dhaga'uun qaba kullee. Garuu lubbuusaa duukaa wal qabsiisee na sobaa ayyaanne. Kana hundumaa godhe achi ba'u yaada sayyuu. Achitti du'uutu isaaf mala malee. Maal sin jedhee waa'ee viidiyichaa?
nama aarsuuf hin waraabne malee wanta uumame hin jiru. Amma kanaan haa gowwoomsu. Amma tasgabbaa meef tasgabbeessi. Golee. Tasgabbaa mee kee galii boqotta. Okay. Wanti haaraan maaltu jira ree? Gama kootii waan jiru hundumaa xumureera. Ati garuu waan dubbattuufis ta'e waan gootu kamiif sochii arraba keessa ta'e sochii miila kee eeggadhu. Tole. Hojii kana sirnaan hojjechuuf karaa kee qofaatti hin qaawween malee waan biraa naaf dhiisi. Waan barbaaddu kamiin na gaafadhu. Garuu iccitiin kun baanaan siif wayyoo. Yoo jabaattee hojjette immoo yeroo dhiyootti DC keessaa bashannanta. Tole. Ajajamaadha giftii koo.